Congratulations baga gammadde kabiro walaloo waleessaa gurranaa liqeessaa jara tokko jira biyya teenya keessa kan uumamni isaanii hundumtuu bineensa kan uumamni isaanii hundumtuu sabaa karatti gatanii aangoodhaaf garaachaaf asii achi kaatanii gumaacee hundeessaa algaa godhatanii garaachi dhiibanii gubbarra ciisanii warra dhiiga hacee algaa godhatanii garaachi dhiibanii gubbarra ciisanii yaa hacee ilma hundeessaa yaa goota barkumee erga ati deemte goonni akka keetii hedduun nurraa dhufe dhuftee jirta bar nin dhufa jedheetu maan yaada osomaan sirba tokko walitti ediiti godhadhu bakka yeroo narratti darbaa jirte nan dhufa achi deebi kana dura yoo na biraa deemte ani duukiyaa Congratulations baga gammadde kabiro akkami barnoonni university maal fakkaata namoonni tokko barnoonni university dha hedduu ulfaata namaan jedhan akkami mi'ati kasinte argite maali warri in ulfaata siin jedhan suni ol fuudhanii ilaalanii hin beekan ol fuudhanii ilaalanii kan yaddan akkanumatti barnoonni university haalaan ulfaatan hunjechaa jiranii abshir romatakkan sodaatin barnoonni university haalaan laafaadha ogduun ulfaatu kiiloma 8 ol fuutee deddeemuu ni dandeetta bakka feete maal biroo koo ammuma dukkaana kanaa waa bitadhee deebi'a jettee na biraa gad hin baane nagahuma maaliif aarte akuuli kan kee nama aariidha fakkaata yaa biroo kiyya ilmuma namaa kanarraa akka ta'u dhabe amma reefun tan hoggonsi bira gabbee dukkaana dhaqeetiin hin jedhe dukkaana duratti micciyoo takka wal argine anumaa dukkaana waa bitatu jiru dhaabbatteet maan na gubbaa ganna laalte isiin irra dheertuudha maan naan jette ni beeyta kummaa inni gabaabaan gadhumaan dugulaan gadhay gufu jettiteette mi'aan akkin taa ilma namaa irra yoo si waliin deemu kuni dheeraan akka neetworkii maalis hin jedhan anammoo na laalanii gabaabaa gadhay gufuu gircii gurraatti minaaminaan jedhan mi ilmuma namaa kanarraa akkamta yoo diimaa ta'e jalaan bahu yoo gurraacha ta'e jalaan bahu mi akkam abbaa kiyyaatiin ta'anii maaluma naaf wayya mataana nyaateen ilmi nama biroo kiyya dhugaa jette ilma namaa jalaan bahan ilma namaa jalaa bahuudhaaf ati jechaa fi gocha ilmi namaa siin jedhullee hojii kan kee itti fufuu malee jechaa fi gocha ilma namaa dhaga'uma dhabuudha gurraa fi ija kan kee ilma namaa irraa cufattee sammuu keetiin yaada keetiin deemtee yoo hojjattee jette galma gahuu ni dandeetta sanin ala ilma namaa waan ilmi namaa jedhu dhageette taanaan galma gahuu miti faana takka tarkaanfatuu hin dandeettu kanaafuu ijaa fi gurra keetillee jecha ilma namaa irraa cufadhu hojii kan keetii fi karoora sammuu keetirratti jabaadhu ejjannoo kee cimsadhu kana malee karaan biraa kasi baasu hin jiru ilmi namaa waan namaan jedhu hin dhabu yaalma kiyya barnoonni akkam jaa bareedaadha abbaa kiyya bareedaadha jammee kiyya mee waasi gaafadhu gaggaafadhu yaa abbo rakkoon qabu ilma kiyya 5 fi 3 meeqa abba 5 fi 3 7 ta'an jammee kiyya nama 5 fi nama 3 yoo wal bira kaayan meeqa ta'an abba namni 5 fi namni 3 nama 8 ta'an ka mucatti darsa ati edaan barnootatti hin jirtu nama lakkaa'uuf mana barumsaa kilaasii seentee teetta malee akkamin siifituuhu jaalalana keessa halkan narraffisuuhu guyyaana jaanjessa ganama haaradaa galgalan hin dhufaa yoon waa'ee kee yaaduuhu dunuunfadheen kufaa yoon waa'ee kee yaaduuhu dunuunfadheen kufaa say jaalallee toogiftii siif dhabeeraa fayyaa kana yaada ooluuhu halkanii fi guyyaa hirribas dhiiseraa maaluma naaf wayyaa hirribas dhiiseraa maaluma naaf wayyaa bareedduun heddumaa takka caaltuu kumaa hamman si jaaladhu meekan jedheen himaa sagalan durbee keessaa taanin jaallesuma sagalan durbee keessaa taanin jaallesuma konkoona funyaanii yaa kukullee nyaaraa yoo si arguu baadhee amoon mataan oolaa yoo si arguu baadhee amoon mataan oolaa
yoo si arguu badhee amommataan oolaa. Abbaa jammee ati ammallee hin geeffannere ediitiin hojjettaa ediitii kanallee hawwaanii isaarraa wallaalee asuma teettaa garuu istiidiyoo keessan baatu. yaa bareedduuti yaa dhuftee jirtaa bar nin dhufa jedheetumaan yaada osomaan sirba tokko walitti ediiti godhadhu bakka yeroo narratti darbaa jirte nan dhufa achi deebi kana dura amma dhufa. Yaa bareedaa kiyya baranii waanumatti jettu kanaayyuu waan isaa wallaale silaa ediitiin kun waan nyaatanii moo waan dhuganii naadoo ishitee as keessatti nyaattee dhugaa jirta. walaloo waleessaa gurranaa liqeessaa jara tokko jira biyya teenna keessa kan uumamni isaanii hundumtuu bineensa jarri kunis kamii yoo manaan jettanii warra waadaa sabaa karatti gatanii aangoodhaaf garaachaaf asii achi kaatanii gumaacee hundeessaa algaa godhatanii garaachi dhiibanii gubbarra ciisanii warra dhiiga hacee algaa godhatanii garaachi dhiibanii gubbarra ciisanii. yaa haceelma hundeessaa yaa goota barkumee erga ati deente goonni akka keetii hedduun nurraa dhume amaaraan tuffattee wallaggaan nu seentee ayyoof abboo oromoo albeedhaan qaqqaltee goota bakka kee bu'u hedduu mataa murtee feeroo irra fanniftee gondar ittiin galtee nurratti dhiichifte yaa hacee koo ati kana fa'a wayi nu dhageette yaa hacee koo ati kana fa'a mee wayi nu dhageette. yaa hacee goota koo yaa ilma hundeessaa ati yoomuun baatu jirta onnee keessa Hacaaluu yoo du'e seenaan isaan du'u rabbi nuuf haa fidu kan bakka isaa bu'u kan bakka kee bu'u. yaa badaa abbichuu ati nuuf hin taane nurraa gadi taa'i karaa nagayaatiin abbaa of kaafaa oomari hadhu gattaa'i yoo kana didde immoo aangoon siin hin maltu jawaar irra kaahi kanallee yoo ditte an homaa siin hin jedhu mutarra gattaa'i asirra gattaa'i. yaa badaa abbichuu ati nuuf hin taane nurraa gadi taa'i karaa nagayaatiin abbaa of kaafaa oomari hadhu gattaa'i yoo kana didde immoo aangoon siin hin maltu jawwee irra kaahi kanallee yoo didde asirra gattaa'i. warri kutaaf gandaan addaan nu qoqqooddu arsii fi baalee harargee fi jimmaa gujii fi booranaa iluu fi karrayyuun addaan nu qoqqooduuf shira nutti yaaddu oromoon tokkumaa yoomuu addan baatu waan biraasiin hin jedhu biyyeensi haa nyaattu an asirran darbuu asittiin dhaabbadha takkallee hin jedhu homaa waan na daawwattaniif hunduu galatoomaa nagayatti.